maqaanku Abdullahi Umar jedhama. Hojjetaa misooma ganda Qatar qonnaan bulaati. Har'a yuuriyaa qamadii jallisi facaasuu fi oomisha irratti bu'aa inni qabu kan ilaallu ta'a hordofa. Yuriyaa qamadii jallisii irratti bishaanii fi bishaan ubaasanii irra facaasan isa hujjumaan alaallu deemne. Baay'ee gaariidha. Akkuma sagantaa keenyaatti lafallee bishaan waabtanii jirtanii qonnaan bulaan obbo Aliyyii Bakaree kan jedhamu muuxannoo isinirraa fudhachuu waan dhufaniif isin muuxannoo kana dabarsuuf qophiidha. Barumsa dhiyeeyyiin keenya nu barsiiseen barumsa gaa waan nu kennaniif maatii keenya wajjin maasaa kana yeroo jalqabaatiif yuuriyaa itti facaasuun duratti bishaan dhugaasuun duratti aramaa keessaa aramnee guyyaa kaleessa bishaan obaasnee guyyaa hadhaa ammoo iyyuu nuuriyaan yoo ganama facaasan waan aduun keessaa ol hurkuuf yeroo ammaa kana sa'aatii amma galgalaa kanarratti amma itti facaasuuf qophii irra jirra. Yeroo jalqabaatiif gaafa midhaan kana facaafnu yuuriyaa NPS'iin gaafa duraa tokko sadaffaa walitti makeetiniin NPS waliin makeetiin wajji facaasa. Yeroo ammaa kana ammoo iyyuu yuuriyaa kana itti facaasuuf jalqaba lafa kana aramnee achi kaanee bishaan obaasneeti. Bishaan obaasuuf maaliif faayidaa qaba? Yuuriyaan kun yoo bishaanii kun argachuu baate keessaa hurka. Waan keessaa hurkuuf yuuriyaan lafa jiidhaa irratti galgala wanti facaafamuuf galgala lafti kun yoo jiidheetiin hin jedhe guyyaa boruu lafa kana osoo dhufteetiin ilaaltee fixeessa qaba. Haga bari'utti fixeessi irratti bu'a. Fixeessi irratti bu'u kuni yuuriyaan kun akka olii hurkii dhoogga. Abbaa warraa koo jedhe akkasumatti arama aramnee aramarraa ka jammarree geessine amma immoo bishaan obaafnee raawwannee amma nuuriyaa irra facaasuuf qophiirra jirra. Abbaa maasaa kiyya yuuriyaa otoo bishaan obaasiin facaase baay'ee na jalaa gubatee jira. Isin xiqqoo muuxannoo narra hin qabdanii isin irraa baratuuf mee garaagarummaa isaa maali? Ka yoo bishaan obaasaniin dura facaasanii fi ka yoo bishaan obaasanii facaasan garaagarummaa isaan akka muuxannoo qabdanii mee isin irraa baratuuf dhufne? Gaafii sirrii na gaafattanii bishaan lafti keenya kuni bishaanii waan fayyadamnu gubbaa. Inna waan argateef nuuriyaa sun achumatti baqeetiin hin hafa. Kanaaf yeroo san biyyeewwan argataa midhaan hin gabbisaa. Kanaaf garaagarummaan lafa gogaa irratti facaasuu fi lafa jiidhinsaa irratti facaasuun garaagarummaan isaa kanaa. Abbaa warraan koo jedhetti garuu bishaan akka inni jedhetti obaasanii akkuma inni jedhetti hojii akkuma inni jedhe sanitti hojjetama waan ta'eef akkasuma hojii hojjenna. Iddoo kanuu kennuu keessaniif galatoomaa isiniin jecha yuuriyaa amma gochaan akkaataa yuuriyaa lafa qamadii jallisiin gubbarra bishaan obaaftanii gubbarra facaasuu kana nu argisiisuu dandeessu? Yeeyyeen isin agarsiisa dandeenya.
kena iran furan ne. Lali lenji furatun tokuma uban no gaya argatun barbaji zara. Monura ba egalato mani uban no gaya isinra budja tokuan argate fi. Lali anam malle gale anis masa kiya kafe wan kabu fi. Bishan obaset akam mati obafte kanan obaset. Yuria galgal akumam mati fachafte kanan fachasa. Ba es galato fadna mutan no kanan adabar suketin galato musinge na. Galatoma me ponura guyada konambula birati firga sindabarti tamme mal konambula birati firga andabarsi yawa komamma obbo ali bakare nurra baratan kana konambula kami yu hal amma yedame kana akammati oji danis jechanis agar sibne kana kanarra wate konambula kami yu akasirra barate tinin buagai argatu anis taye qabni kami yu abdi irraqaba kasuma dubartoota fi erga anda barso abba urra uji kunjechu wa gari wan arkisisu wa gari arkisisu folle de abatani ojina abatani ojechu gari da abba urra uji te mati uji te galatoma ubonura bashiri fi ade maryaman erod ke sandarsa gotani gutanno kanu dubarsu ke sanif galati wanti guya dalalu namu kabutoko uriya toko sadafa arka toko sadafa yero fajasa tawu harka la masarafa yero ni kana tijamare guyadi demi sadde tiyanga sodomi shani titawu akasma tamani jallisi yero facha amnu bishan obamne gubaratti nanno galgala ratti fachasu sababni sa galgala nu facha amnu fis battalu matti yuriyan kenna wanur kufi baba sanif damne fa galgala facha amne ta akka inni hurki ne hurka san irisufi kanaf galatoma mutanno kanu dawarsu geseni kaptiwan ijon kamadi jallisi yura facha guba facha sunubar bachisan tokofa akata kamadi jallisi yura balinna lafakena tin kope facho alamma fan toko sadafa hero sanyi facha amnu yura itidaballe facha su lama sadafa hero inni minani guya facha amne dala inni ge guya didemi sadde tiyanga sodomi shani jirutti yura facha su sadafa ergamina facaase guyya didemi sadde tiyanga sodomi shani gae to irratti arama ke saka suran itansine ergarama ke saka amne mbodatti bishan inno bavna erga bishan bavne galgala ratti nanno galgala ratti battal masanitti jidi sasoinni fitati yuria gubba kamadi jallisi facaamna jechu kana foluma galatti kamadi jallisi gubba facaasun qaptiwan ijo armaan olitti tuwan tukaman hubachum ba e barbachisa